boba'a guddaa tokkummaa oromootiif bu'uuraa fi utubaa guddaan sabboonummaa oromoo adda bilisummaa oromoo ijaare jechuudha. Kana keessatti adda bilisummaa oromoo oromoon nuti biyya oromiyaa jedhamtu biyya takka qabnaa jedhetamana. Nuti saba tokko saba oromoo jedhamnu jedhetamana. Sabni biyya oromiyaa jedhamtu qabuu fi sabni oromoo kun hiree tokko qabna nu hiree addaa hin qabnu. Hacuuccannu irra ga'es oromummaa keenyani. Hacuuccaa kana jalaanis kabaanu waliini. Hiree addaa hin qabnu. Amantii garaagaraa qabaanneef, bakka adda addaa jiraanneef, gosa adda addaa irraa dhalanneef wanti nuti sirna darbe keessatti arganne hin jiru. Hundi keenyayyuu kan miidhamne oromummaadhaani. Kanaaf hiree tokko qabnaa jedhetaman adda bilisummaa oromoo. So ideolojiin inni lammaffaa kanaa jechuudha sabboonummaa oromooti. Eenyummaa oromoo, aadaa oromoo, bu'uurasaa kan sirna gadaa godhate irratti kan ijaarame jechuudha. Sadaffaan dimokiraasiidha. Ideolojiin oromoo, oromoon dimokiraasii isa barbaachisa. Dimokiraasiif qabsaa. Mirga dimokiraasii keessa jiru argachuu qaba jedhee amana. Ideolojiin inni sadaffaan irratti hirkate dimokiraasiidha. Kan sadaffaa afuraffaa walqixxummaadha. Walqixxummaa uummattootaa. Egaa bilisummaa sabaa, sabboonummaa oromummaa, dimokiraasii, walqixxummaa uummattootaa. Akki adda bilisummaa oromoo amanutti dimokiraasiin qofti gahaa mitiidha. Walqixxummaan barbaachisaadha. Sabaaf sablammootiin yoo waljin jiraatan walqixxummaadhaan jiraachuu qaba jedhetamana. Kun gadaarraa kan maddu jechuudha. Dimokiraasii yoo laaltan dimokiraasii keessatti harka wayyaba jechuudha. Maajoriitii ruul maayinoriitii raayitii jedha. Harki 51 yoo isin irratti murteesse harka 49 fudhachuu qaba jechuudha. Gadaan Oromoo garuu kan hin jedhu. Gadaan Oromoo konsensas yookaan waliigaltee irratti namni tokko yaada wayyaa qaba yoo ta'e, yaadni isaa amansiisaa yoo ta'e ni fudhata wal amansiisa jechuudha. Kanaaf walqixxummaanis barbaachisaa akka ta'e jala mureekaa jechuudha. So ideolojiin adda bilisummaa Oromoo hordofu warreen afran kanaa jechuudha. Qabxiin sadaffaan an irratti yaada kaasuu barbaadu waa'ee sabaaf sablammootiiti. Adda bilisummaa Oromoo maal jedha? Saboota bicha Oromiyaa keessa jiraatan akkasumas immoo uummattoota yookaan saboota ollaasaa wajjin jiraatan wajjin hariiroo akkamii qabaanna jedheetoo akeeka akkamii lafa kaa'ee jira. So lammiileen Oromiyaa kan Oromoo hin ta'in mirga saba bicuu kan hiree murteeffannaa fi eenyummaa isaanii seera addunyaan qaban dagaagfachuuf tikfachuuf ABO'n mirga saboota bicii Oromiyaa keessa jiran ni kabaja ni tiksa jechuudha. Mirga isaan qabanis afaan ofii, aadaa ofii, eenyummaa ofii dagaagfachuuf mirga guutuu qabu. Kana ni kabajaaf jechuudha. So saboonni bicuun Oromiyaa keessa jiraatan hiree isaanii murteeffatanii, aadaa isaanii, eenyummaa isaanii, afaan isaanii bifa barbaadeen guddifachuu, gabbifachuu ni danda'u jechuudha. Akkasumas immoo uummattoota ollaa wajjin tokkummaa siyaasaa irratti kan hundaa'e walqixxummaa fi walkabajuu fedhii irratti hariiroo hundaa'e hordofaa jechuudha. Uummattoota ollaa Oromoo jiraatan hunda wajjin walqixxummaa siyaasaa irratti, walkabaja irratti, fedhii uummattoota irratti hariiroo hundaa'e tolfachuutti amanaa jechuudha. Kun ilaalcha adda bilisummaa Oromoo saboota bicuu Oromiyaa keessa jiraatan akkasumas saboota ollaa Oromoo keessa jiraatan wajjin hariiroo qabaachuu malu jedhee kan lafa kaa'e jechuudha. Qabxiin biraa waa'ee walqixxummaa amantiiti. ABO maal jedha? Walqixxummaa amantii ilaalchisee maal jedha? Asirrattis yaadni adda addaa hawaasa keessatti kan deemu ni jira. Adda bilisummaa Oromoo maal jedha? Akkamitti lafa kaa'e? Mirga amantii hundaa ni kabajaa jedha ABO'n. Ni tiksa. Kabajuu qofa osoo hin taane ni tiksas. Akkasumas mirga namni tokko amantii fedhe hordofuu qabu
nitik safi yookaan ni kabajaaf. Amantiin mootummaa hin jiru jedha. Amantiin mootummaa hin jiru. Abaa'oon amantiis hin leellisu. Amantii tokkoofis hin baabsu. Kana jechuun mootummaan amantiirraa walaba jechuudha. Secular government. Mootummaa amantii kamirraa yoo walaba ta'e ijaaraa jechuudha. Akka dhaabatti amantiin leellisuus hin jiru. Akka dhaabatti amantiin baabsuufis hin jiru jechuudha. Kana jechuun amantiin Oromoon hordofu hundi walqixa mirga seeraan kabajamuuf qabaa jechuudha Oromiyaa keessatti. Amantiin Islaamaas, kan Kiristaanaas, kan Waaqeffataas hundumtuu amantii Oromooti. Amantiin kun immoo walqixa kabajameetoo Oromiyaa keessatti akka ofii barbaadetti of gaggeessuu ni danda'a. Mirga kanas ni qabaataa jechuudha. So walqixxummaa amantii irratti ilaalcha kana qabaa jechuudha Adda Bilisummaa Oromoo. Kabiraa waa'ee miseensummaa Adda Bilisummaa Oromoo irratti namoonni hubannoo adda addaa qabu. Nama akkamiitu miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uu qaba? Kan jedhu irrattis gabaabsituma waan Adda Bilisummaa Oromoo jedhu isin ibsuu barbaada jechuudha. Miseensa jechuun lammii Oromiyaa kan sagantaa siyaasaa, heera, seera fi kaayyoo naamusaa dhaabaa hundumaa baratee, itti amanee, fudhatee ittiin masakamuudhaaf kaayyoo kan akeeka Adda Bilisummaa Oromoo lafa kaa'e hoogganamee irratti hirmaachuuf yoo murteeffateedha jedha. As keessa namni kamiyyuu namni akeeka kana fudhate, akeeka Adda Bilisummaa Oromoo qabsaa'uuf namni fudhate sagantaa siyaasaa, heera Adda Bilisummaa Oromoo, seera kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo kana fudhatee ittiin masakamee, qajeelfamee kanaaf qabsaa'uuf baratee fudhatee too itti amanee irbuu gale namni kamiyyuu miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf as keessatti dirqama Oromoo qofatu miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'a akka jedhu hin jiru. Qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture keessattis sabaaf sablamoonni adda addaa miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'anis beeku. Har'as miseensonni sabaaf sablammii keessaa miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'anii akeeka kana fudhatanii Oromoo wajjin qabsaa'an ni jiru jechuudha. Qabxiin biraa ani isinii kaasu Finfinnee Laalchisee ejjennoon Adda Bilisummaa Oromoo maal akkamitti yaada akka jedhu. Egaa gabaabumatti Finfinneen handhuura